Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Amiin. Hundumaan dura akka eeyyamaaf jaalala Waaqayyootti mana amantaa keessatti argamuun yeroo hundumaa Waaqayyo uumaa keessan kan tajaajiltan tajaajiltoonni mana Waaqayyoo hundumni keessan, akkasumas arjummaa Waaqayyoo keessanii barbaacha yeroo yeroon mana Waaqayyootti kan deddeebitan maatiin Kiristoos hundumni keessan akkam jirtu? Eeyyamaaf jaalala isaa ta'ee yeroo keenya nuuf eebbisee, hamaa hundumaarraas nu eegee yoonaan kan nu ga'e, qulqulluu maqaa isaas akka waamnuuf akka dhaggeeffannu kan nuuf eeyyame, hundumaa kan bitu, hundumaa kan jiraachisu Waaqayyo uumaa keenyaaf galanniif ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Akka eeyyamaaf jaalala Waaqayyootti barumsa keenya kana keessatti ka'umsa yookaan mata duree godhannee kan eegallu "Ammoo abdiin koo eenyu? Waaqayyo miti?" kan jedhu ta'a. Jecha kana kan argannu Faarsaa Daawit Faarsaa 38 yookaan 39 lakkoofsa 7 irratti arganna. Waggaa muraasaaf kan keessa jiraannu, akkasumas immoo jireenya keessummammaatiin kan keessa deddeebinu biyya lafaa kana keessa yeroo jiraannutti, argachuu fi dhabuun, beela'uu fi quufuun, sooromuu fi hiyyoomuun, fayyaa qabaatanii jiraachuuf fayyaa dhabanii jiraachuun yeroo yerootti kan nu mudatudha. Baay'een keenyas rakkina nurra ga'uun abdii kunnee, Waaqayyonis dagannee, jireenya keenyaaf abdii kutuun Waaqayyoon yeroo gaddisiisnu, baay'een namootaa immoo dukkannis halkannis wal qabatee kan itti dukkanaa'e waan itti fakkaatuuf, abdii guddaa kutuun qaama isaanii qulqulluu kan ta'e irratti ejjennoo adda addaa kan fudhataniif, biyya lafaa kanarraas of balleessuuf kan qophaa'in hedduutu jiru. Egaan kana hundumaa keessaa ba'uuf, gidiraa, rakkina, dhiphina kana hundumaa keessaa ba'anii furmaata ga'aa argachuuf, ilmoon namaa wanta inni gochuu qabu Kitaabni Qulqulluun akkas jedheetu nu barsiisa. Phaawulos ergaasaa gara saba Ibrootaa boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irratti akkas jedheetu dubbata. "Amantaan hin arganne kan abdannu nuuf mirkaneessaa" jedha. Kana jechuunis amantaan waan hundumaaf bu'uuradha. Jireenya keenya kamiif, hojii keenya kamiif, foon keenyaafis haa ta'u lubbuu keenyaaf amantaan bu'uuradha. Amantaadhaan Waaqayyoon amannee eega jiraanne immoo, jireenya keenya kamiifuu argachuufis ta'ee dhabuuf, dhukkubsannees fayyuuf, kan karoorsannes argachuuf, Waaqayyo amanne kan ammoo nuuf laataa, nuuf godha jennee amanuun, abdiidhaan eeggachuun nurraatii eegama jechuudha qulqullichi Phaawulos kan dubbate. Akkasumas qulqulluun Phaawulos dabalee ammas akkas jedha. "Abdiidhaan gammadaa, abdii abdattaniin gammachuudhaan jiraadhaa" jedha ergaasaa gara saba Roomee boqonnaa 12 lakkoofsa 12 irratti. "Waan abdattan isaa hin arganna jedhaati dhiphinaaf yaaddoo malee Waaqayyo keessan akka inni isiniif laatu amanaati abdiin jiraadhaa, gammachuudhaanis jiraadhaa" jedheetudha kan dubbatu. Kanaaf egaa qulqullichi Daawit mootii biyya Israa'el ta'ee waggoota dheeraatiif saboota Israa'elin hoogganaa kan ture Daawit, gidiraa kanaan dura keessa darbees akkamitti keessa akka darbe waan beekuuf, qormaata isaas gidiraa isaa hundumaa keessa akkamitti akka darbe sirriitti hubatee waan jiruuf, mootichi Daawit jecha kana kan dubbate. "Kanaan dura abdiin koo Waaqayyo ture. Kan na uumes, kan na guddises Waaqayyo. Bakka hin jirree gara jirutti kan fides, gara jireenyaatti kan na fides Waaqayyo. Rakkinaaf gidiraa adda addaa keessas kan na dabarse Waaqayyodha. Maarree ammoo maaliif hin yaadda'a? Abdiin koo eenyu ree jedhee eega dubbatee booda deebisee ofuma isaaf gaaffii kanaaf deebii yeroo laatu akkas jedhe, "Waaqayyo mitii reeoo?" jedheetu dubbate qulqulluun Daawit. Dhuguma jireenya keenyaaf, kamiin keenyaafuu, jireenya keenya kamiifuu abdiin keenya Waaqayyo. Baay'een keenya waan xiqqootti abdii kunnaa, waan muraasatti abdii kunnaa, dhukkubsannee abdii kunnaa, karoorfannee karoorri keenya gamna ga'uu gaafa didu abdii kunnaa, dhala argachuuf jennee dhala gaafa dhabnu abdii kunnaa, dhala argannees immoo kan ittiin guddisnu gaafa dhabnus abdii kunnaa, dhukkubsannee sireerra mana yaalaa keessa yeroo ciisnus abdii kunnaa. Daawit garuu kana miti kan inni jedhe. Yoon dhukkubsadhees abdiin koo Waaqayyo, yoon rakkadhees abdiin koo Waaqayyo, diinnis yoo na marse abdiin koo Waaqayyo. Diina harkaa kan na baasu, aangoo kan qabu, humna kan qabu, abbaan irree, abbaan humnaa Waaqayyodha. Kanaafiyyuu abdiin koo Waaqayyo miti ree jedheetu dubbate. Seenaa Daawit kitaabni qulqulluun akkas zeenuuf ka'a. Macaafa Saamu'eel isa jalqabaa boqonnaa 16 kaasnee boqonnaatti aanan hanga dhumaatti gaafa dubbisnu bal'inaan seenaa isaa arganna. Akkas jedhetu jalqaba boqonnaa 16 lakkoofsa 1 irratti: bara mootichi Saa'ol ajaja Waaqayyoo cabsee, kan Waaqayyo ittiin jedhe sana dideetu akka fedhii mataa isaatti deeme sana, Waaqayyo Saa'olii fi mootummaa isaa yeroo inni tuffatetti, yeroo sana raajaa biyya sanaa, raajaa yeroo sanaa kan ture raajichi Saamu'eel namni Waaqayyoo waa'ee kanaaf bo'aa ture. Saamu'eel waa'ee Saa'ol Waaqayyoon tuffatee, Waaqayyo immoo isa tuffatee, innis mootummaa isaa irraa kufuuf isa inni raafamaas jiru sana ilaaleetu Saamu'eel yeroo hundumaa halkanis guyyaas galgalas ganamas ni bu'a ture. Waa'ee saboota Israa'elis ni bu'a ture. Kanaan booda Waaqayyos akkas jedhe Saamu'eelin, "Saamu'eel, waa'ee Saa'olii hamma yoomitti boossaa? Saa'oliif kan boossu hanga yoomitti? Ka'i, deemi. Dibata qulqulluu qabadhuuti deemi. Naannoo Beetlihemitti kan argamu Iseey mana isaa deemi, mana Iseey deemi. Anis ijoollee isaa keessaa mootummaa akka ta'uuf filadheera. Ka'i, deemi," jedheetu Waaqayyo Saamu'eelin ajaje. Saamu'eelis ajaja Waaqayyoo kana dhaga'eetu dibata qulqulluu kan ittiin mootummoota dibu sana qabateetu deeme. Yeroo gara Beetliheem deemee Iseeyin gara isaatti yeroo waamus, Waaqayyo ijoollee kee keessaa mootii gochuuf kan barbaade, kan qopheeffate, kan filate qaba waan ta'eef, ijoollee kee naaf waamii jedheetu Iseeyin gaafate Saamu'eel. Yeroo kanatti ijoollee isaa hangafaa kaasee kan jiru dhiyeessee jedha. Isa jalqabaa hangafa kan ta'e jalqaba irratti Eeliyaab kan jedhamu gara isaatti dhiyeesse abbaan isaa Iseey. Eeliyaab gara raajaa Saamu'eelitti yeroo dhiyaatu, dibanni qulqulluun inni ittiin dibuudhaaf deeme sun meeshaa isaa keessaa banamuu hin dide, raafamuu dide. Saamu'eelis akkas jedhetu dubbate: "Iseey, akkas jechaa jira Waaqayyo. Ati hojjaa isaa, furdina isaa, miidhagina isaa ilaalta. Waaqayyo garuu kana miti kan ilaalu. Namni fuula ilaalaa, Waaqayyo garuu laphee ilaalaa," jedhe. Waa'ee sagalee isaatiif Waaqayyo uumaan keenya hangalatoome haa ta'u. Kanaaf iyyuu miti, hin ta'u, deebisii jedheen. Eeliyaabiif akka hin eeyyamamne gaafa baru, mucaasaa isa lammaffaa Amiinaadaab kan jedhamu dhiyeesse. Amiinaadaabis gaafa dhiyaatu akkuma mucaasa jalqabaati banamuufii dide waan sun. Sadaffaa irratti Saamaasa jedhamu dhiyeesse. Isaafis hin banamne. Ammas isa kana Waaqayyo hin filanneedhe. Akkaataa kanaan ijoollee hangafoota qabu wal duraa boodaan ijoollee 7 qabu dhiyeessee fuula Saamu'eel dhaabe abbaan isaanii Isee. Hanga yoonaatti isaan kana keessaa Waaqayyo hin filanne. Kanaan booda Saamu'eel akkas jedhe: "Yaa Isee, ijoollee kan goonaatti jiran keessaati Waaqayyo hin filanne. Mee kan biraa hoo qabaatte fidii," jedheen. Yeroo kanatti Isee tuffachaadhuma, otoo garaa guutuun hin ta'in tuffachaadhuma, "Ilma tokko jirti, ilmi tokko jirti. Daggala keessaa, gammoojjii keessaa hoolota kan tiksaa jirtu isheen jirti," jedheen. "Isuma waamii, kan Waaqayyoo qopheesse hin beektu," jedheetu namni Waaqayyoo Saamu'eel gaafa inni dabarsu, Iseeyis itti ergeetu Daawitiin waamsise, ilma isaa isa saddeettaffaaf jechuudha. Daa'ima kan ta'e, hoolota kan tiksu, tikii hoolotaa kan ta'e waamii jedhu isa waamsise. Innis gaafa dhufu otoo inni itti hin dhiyaatin, reefu Saamu'eel bira otoo inni hin ga'in, meeshaan dibata qulqulluu baatu sun hin raafame. Sababiin isaa Waaqayyoo Daawitiin filateera. Daawit nama qajeelaa waan ta'eef, Daawit abbaaf haadha isaafis kan ajajamu, laphee qulqullinaan eenyuunuu otoo addaan hin baasin obbolowwan hangafoota isaafis abbaaf haadha isaafis kan ajajamu, akkasumas lapheen isaa qulqulluu kan ta'e, meeshaa qulqulluu Waaqayyo waan ta'eef, Waaqayyo maalummaa isaa otoo hin ilaalin laphee isaa ilaaleetu Waaqayyo meeshaa dibanni sun akka inni isaaf banamu taasise. Yeroo kanatti Saamu'eelis hin gammadee, dibata sanas fuudheetu Daawitiin dibee jedha. Daawitiin eega dibee booda battaluma sanarratti Daawit kennaa adda addaa argateedha. Kennaa yookaan surraa adda addaa argate. Isaan kunis surraa 7 kan ta'u laatameef Waaqayyo biraati. Isaan kunis maqaa isaanii kaasuu caqasuu yoo nu barbaachise, kennaa yookaan surraa humnaa jechuun ittiin qabsoo godhee kan ittiin mo'uu danda'u surraa humnaa argateera. Lammaffaa irratti surraa mo'uu, diina isaa injifachuu, diina isaa mo'achuu kan ittiin danda'u kennaa kana argateera Daawit. Sadaffaa irratti kennaa lubummaa, kennaa yookaan surraa lubummaa argateera. Waaqayyoof aarsaa dhiyeessuu, Waaqayyoon galateeffachuu, Waaqayyoon kabajuu kan ittiin danda'u kennaa lubummaa argateera Daawit. Arfaffaa irratti kennaa mootummaa argateera. Obbolowwan isaa, maatii isaa keessaa filatamee, hangafoota isaa keessaa filatamee, saboota Israa'el irratti mootii akka inni ta'u kan godhe Waaqayyo kennaa kana kenneef. Kanaaf kennaa mootummaas argateera. Shanaffaa irratti kennaa raajummaa yookaan kennaa raajaa ta'eera Daawit. Raajaa ta'uu isaa kanaatiinis immoo waa'ee saboonni Israa'el booji'amuuf booji'amanii booda immoo waggaa hedduu booda gara biyya isaaniitti akka isaan deebi'an mootichi Daawit dubbateera waan ta'eef kennaa kana argateera. Ja'affaa irratti kennaa baganaan Waaqayyoon galateeffachuu yookaan kennaa faaruu argateera. Kennaa faaruu, Daawitiin caalaatti baganaadhaan Waaqayyoon kan galateeffate, kan faarfate hin jiru jedha kitaabni isaa. Torbaffaa irratti immoo kennaa fayyisuu, hafuuraan fayyisuu kan ittiin danda'u kennaa kan argateera. Saa'ol mootichi biyya Israa'el yeroo inni dhukkubsachaa turetti baganaadhaan yeroo inni faarfatuufitti Saa'ol fayyaa ture waan ta'eef, kennaa torbaffaa kana yookaan kennaa fayyisaa kana argachuunsaa asirratti ibsame jechuudha. Asirratti akkaataa kan ifa ta'e jechuudha. Kanaaf egaa Daawit kennaa kana argatee, kanaan boodas maatii isaaf, abbaaf haadha isaafis akkuma kanaan duraatti otoo ajajamuu, abbaaf haadha isaa otoo tajaajiluu, obbolowwan isaas kabajeetu akkuma isaa durii waa mana maatii isaa tajaajilaa ajajamaa ture. Osoo kanaan jiraniiti Saa'ol yeroo tokkotti hin dhukkubsata. Dhukkubaan qabama. Sababiin isaa Saa'ol abboommii Waaqayyoo waan cabseef, hafuurri Waaqayyoo irraa fagaateera waan ta'eef, Saa'ol hin dhukkubsate. Dhukkuba hamaadhaan qabame. Yeroo kanatti Saa'ol maal jedheetu dabarsaa? "Maaliif callistanii na ilaaltu? Biyya kana keessa Waaqayyoon kadhatee kan fayyisuu danda'u hin jiruwoo? Deemaatii naaf barbaadaa" jechuun yeroo inni hojjettoota isaatti himu, hojjettoota isaa keessaa tokko akkas jedheetu waa'ee Daawit dhugaa ba'e: "Elaa, kan akkasii jira. Ilma Isayii kan ta'e, naannoo Beetalehemitti kan argamu Daawit kan jedhamu, inni faaruudhaan baganaa kaa'eetu, baganaa hiriirseetu Waaqayyoon yeroo inni faarfatu dhukkubsattoonni baay'een ni fayyu. Kanaaf iyyuu isa waamsisi, innis siif yoo faarfate, Waaqayyoon si bira taa'ee Waaqayyoon yoo faarfate fayyuu ni danda'a" jedheen. Kanaan booda battaluma sanatti Saa'ol ergamoota isaa ergeetu Daawitiin waamsise. Daawit yeroo inni waamsisu, abbaan Daawit Iseeyis yeroo sanatti Daawitiin qofa miti kan erge, kabaja mootummaa isaaf jecha aarsaaf kan ta'u, nyaata isaaf kan ta'u ilmoo reettii yookaan immoo korbeessa reettis qopheesseetu, korbeessa reettii qopheesseetu Wantoota adda addaas immoo mootummaa sanaaf, kabaja mootummaa sanaaf kan ta'u harree irratti fe'eetu Daawitii wajjin gara mana mootummichaa, gara mana Saa'olitti erge. Saa'ol Daawit gaafa mana isaatti dhufu gammachuun simateetu, mana isaa kaa'eetu, ergaa kennaa isaaf dhufe sanas fudhateetu, Daawitiin wanta isa rakkise hundumaa Daawititti himate. Sanaan booda Daawit kennaa qabu, kennaa faaruu isaa sanaan baganaa sana hiriirseetu, baganaa sana rukutuun Waaqayyoon isaa galateeffachuu, Waaqayyoon isaa faarfachuu jalqabe. Yeroo sanatti dhukkubni hamaan Saa'ol irra jiru sun irraatii badeedha sagaleen Waaqayyoo. Maaliif? Faaruun isaa keessatti kadhannaan jira. Waaqayyoon kadhatee, Waaqayyoon galateeffatee, Waaqayyoon kabajee, bakka Waaqayyoo waamamutti, bakka Waaqayyoo galateeffamutti, bakka Waaqayyoo qulqulleeffamutti hafuurri hamaan jiraachuu waan hin dandeenyeef, Daawit maqaa Waaqayyoo waamee yeroo inni faarfatu Saa'olis ni fayyee jedha. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Kanaan booda Saa'olis gara abbaa isaa, gara Iseetti ergeetu, "Daa'imni kee kun na bira haa taa'u, jaalladheera, hojiin isaa gaariidha, Waaqayyo isaa wajjin ta'uu isaa bareera waan ta'eef naanaa tajaajilu" jedheetu ergaa kana gara abbaa Daawititti yeroo ergu, abbaan Daawit Iseeyis gammachuudhaan simateetu callisee dhiisee jedha. Haala kanaan gidduu deddeebi'uun abbaa isaas mootummaa sanas tajaajilaa tureera yeroo dheeraatiif Daawit. Haala kanaan otoo jiranii biyyoonni warri Filisxeem, loltoonni Filisxeem biyya Israa'eliin diinummaadhaan marsaniidha. Maal gochuu? Biyya sana qabeenyaa isaanii booji'anii, namoota isaanii ajjeesanii, namoota isaanii barbadeessanii kan qaban saamuuf jecha yeroo sanatti loltoonni biyya Filisxeem gara biyya Israa'el dhufanii biyya sana marsani. Yeroo sanatti loltoonni biyya Yerusaalemis haaluma kanaan loltoonni isaanii meeshaa barbaachisaa ta'e hundumaa qabataniitu gara fuullee waraanaatti ba'anii. Fuullee waraanaattis yeroo ba'an, gama sanaanis diinonni isaanii dhufanii, asinis immoo isaan kun gara sana deemuun waraana otoo hin jalqabiin dura waan tokkotu ta'e. Loltoota Filisxeem keessaa baay'ee guddaa kan ta'e, hojjaa isaatiinis furdina isaatiinis kan sodaachisu, namni hundumtuu kan sodaatuun, Gooliyaad kan jedhamu, innis saboota sana keessaa, loltoota sana keessaa qofaatti ba'eetu gara loltoota Israa'elitti dhufeetu, "As ba'a, namni humna hin qaban jedhu, nan danda'a kan jedhu as haa dhufu, gara koottis haa dhufu, na wajjinis wal'aansoo walaa qabu, na wajjinis waraana haa banu. Yoo danda'e na injifate, yoo na ajjeese, nutis qabeenyaan keenyas biyyi keenyas kan keessan ta'a. Kanaan alatti yoo an isin injifadhe immoo, yoo an isin namicha sana yoo an namicha sana injifadhe immoo, qabeenyaan keessanis saboonni keessanis kan keenya ta'u. Kanaafiyyuu akkaataa kanaan gara kootti dhufuu kan dandeessan koottaa" jedhe Gooliyaad. Gooliyaad baay'ee kan sodaachisu, hojjaan isaa qofni dhumdhuma 6 fi taakkuu 1 kan ta'u jedha kitaaba qulqulluurraa. Nama kana namoonni hundumtuu ilaalanii sodaatan. Qaama isaa guututti meeshaa uffatee, meeshaa sibiilaa uffatee, akka hin rukutamneef, waraanni akka isa hin arganneef, eeboon akka isa hin waraanneef, qaama isaa guututti, ija isaaf fuuldura isaa irraa kan hafe qaama isaa guututti sibiila uffachuun gara saboota kanaatti yeroo inni ba'u baay'ee isaanii sodaatanii. Mootii biyya Israa'el kan ta'e Saa'ol illee otoo hin hafin baay'ee sodaate. Saa'oliin duukaa ijoolleen Iseey warra hangafoonni sadan, Eliyaab, Amiinaadaabii fi Saamaa kan jedhaman, gara fuullee waraanaa kanatti mootichaa wajjin ba'aniiru. Kana waan ta'eefis abbaan isaanii Iseey ijoollee kana hubachuu, maal akka isaan ta'an, jiraachuuf du'uu isaanii addaan baasuuf, eenyu akka injifateef eenyu akka mo'e addaan baasuuf, hubachuuf jecha hoolota kan tiksaa jiru ilma isaa Daawitiin waameetu, "Nyaata kana isaaniif laadhu, dhugaatii kanas isaaniif geessi, achumaan immoo hafuura isaanii dhaga'eetii naa fidii kottu, fayyaa jiraachuuf dhiisuu isaanii maal akka isaan gan hubadhuutii kottu" jechuun yaada kana itti meetu gara fuullee waraanaatti Daawitiin erge. Daawit Hoolota isaa tikee biraatti laatee ajaja abbaa isaa kana dhaga'uun kennaa nyaata abbaan isaa obboloowwan isaatiif laate sana qabateetu gara fuullee waraanaa adeeme. Naannoo sanas yeroo ga'u saboota sanatti deemee loltoota sana bira deemeetu maaltu ta'aa jira? Maal taataniittu? Fayyaa jirtu moo? Namni du'e jira moo hundumti keessan fayyaadha jedheetu waan isaan irra jiran hundumaa eega gaafatee booda isaan keessaa inni tokko akkas jedhe, kunoo Gooliyaad akkas jedheetu nutti of jajaa jira. Ni sodaannee jirra. Inni garuu isin hin ajjeesa. Gara koottis kottaa, namni nan danda'a jedhu fuula kottaa ba'u. Na wajjinis walaa qabatu. Meeshaa kamiin iyyuu hidhatee haa dhufu. Yeroo sanatti anis wajjin wal waraana, kan injifate isa injifateef isa mo'eef yookaan isintu bitama yookaan immoo nuti isiniif bitama jedheetu akkas jedha Gooliyaadii jedhaniitu itti himani. Yeroo kanatti Daawit namni Waaqayyoo aarii guddaan itti dhaga'ame, waan tokkotti dhaga'ame. Nu ijoollee Waaqayyoo Waaqayyoon amannee, Waaqayyoon abdii godhannee, Waaqayyoon humna godhannee kan jiraannu, isaan kun Waaqayyoon kan hin beekne, maalummaa isaa kan hin hubanne, amantaas kan hin qabne, akkamitti akkas jedhanii namoota Waaqayyo irratti jecha kana fakkaatu akkamitti dubbatu jedheetu aariidhaan dubbate. Osoo inni kana dubbachaa jiruu obboleessi isaa inni hangafti Eliyaab Daawitiin akkas jedhe, Daawit, ati deemi, daa'imadha, jecha kanas dubbachuun sirraan eegama jedheetu itti eekkame. Yeroo kanatti Daawit isa dhiiseetu gara biraatti galgale. Nama biraa gaafatee jecha kana maal jedhee gaafata? Nama namicha kana ajjeesu, Gooliyaadiin nama rukutee injifatuuf mootummaan maal godhaaf, mootummaan keenya Saa'ol maal godhaaf jedheetu gaafateen. Yeroo kanattis jeroota keessaa inni tokko mootichis kanan kennaaf jedhee waadaa galeera. Gooliyaadiin kan ajjeeseef kanan kennaaf jedhee waadaa galeera. Yeroonni sun sooressoota akka isaan ta'an nan taasisa. Ijoolleen isaanis haala gaariitiin akka isaan guddatan nan taasisa. Kennaa badhaasa baay'ee nan laadhaaf. Kana qofatu hin taane, maatiin isaa kamiyyuu immoo gibira irraati bilisa ta'anii jiraatu jedhee dubbateeraa jedhe. Kana garaa isaatti yeroo inni qabatee dhaabbatu ammas obboleessaa itti eekkame, hangafni isaa itti eekkame. Obboleessaa itti eekkamuun waan baay'eefi. Tokkoffaa, mucaan kun daa'imadha waan ta'eef, Daawit daa'imadha waan ta'eef, gara malee umurii isaa malee du'uu danda'a. Harka diinaatti du'uu danda'adhee akka hangafummaa isaatti isaaf hinaaf isaaf gadduu isaati. Lammata irratti immoo hinaaffummaas of keessaa qaba. Hangafti otoo jiru akkamitti isheen daa'imni isheen xiqqoon akkamitti ajjeesa jedhee hinaaffummaan qabamuuf yeroo baay'ee waan akkasiin nu rakkisa. Nuyi biyyi keenya nagaa akka argatu, naannoon keenya nagaa akka argatu, kan dhabe akka argatu, kan hiyyoome akka sooromu, kan beelee beela ba'ee akka bulu otoo hin taane kan yaadnu yeroo hundumaa beekumtii keenyaaf akka beekumsa argannuuf abalatu kana godhe, obbo balu, aadde balu, abaluun faatu kana godhe jedhamne akka beekamnuuf kana duwwaaf dhiphanna yeroo baay'ee. Waa'een Waaqayyo nu dhiphisu, waa'een amantaa keenyaas nu dhiphisu yeroo baay'ee rakkina kanatu nu keessa jira. Hamma kun nu keessa jiratti immoo, hamma kun nu keessaa hin buqqaanetti immoo ijoollee Waaqayyoo yookaan nama Waaqayyoo ta'uu hin dandeenyu. Daawitiin ni tuffate. Deemati daa'imaa jedheetu tuffate. Garuu sagaleen Waaqayyoo akkas jedha. Qulqulluun Phaawulos barataasaa Xiimotewosiin akkas jedheera. Atis deemi, lallabi, barsiisi, dhugaa dubbadhu, eenyuyyuu daa'imummaa kee hin tuffatin. Eenyuyyuu daa'imummaa kee hin tuffatin jedheetu ergaasaa Xiimotewosiif kan erge 1ffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 12 hanga 13 irratti akkas jedhee dubbateera. Obboloowwansaa Amiinaadaab, Eli'aab sadan isaaniiyyuu Daawitiin tuffatani. Yeroo isaan tuffatan obboleessi isaanii kun Daawit isaaniin dhiiseetu gara mana mootiitti deeme. Gara Saa'olis deemeetu Saa'oliin, yaa mootii waggaa koo moo'i. Akkamitti namichi kun nurratti haala kanaan dubbata? Un nama Waaqayyoo, atis nama Waaqayyoo, saboonni keenya saba Waaqayyoo, Waaqayyoon amananii kan jiraatan. Inni garuu kan dhandhallee hin qabanne ta'ee otoo jiru, Waaqayyoon kan hin beekne ta'ee otoo jiru, akkamittiin nurratti jecha kana dubbata? Anis nan deema. Deemeetan namicha kana gadi nan qaba. Nan ajjeesan, naaf eeyyame dheetu eeyyama isaa gaafate deeme. Yeroo baay'ee fedha keenyaan deemna nuti. Fedha mataa keenyaan. Waaqayyoonis fedha isaanii hin gaafannu. Fedha Waaqayyoos hin gaafannu, fedha hangafoota keenyas, yaada hangafoota keenyas hin gaafannu. Gara mootii sanaa deemeetu eeyyama gaafate. Saa'olis yeroo sanatti ati daa'ima, Gooliyaad nama waraana beeku, daa'imummaa isaatii kaasee waraanuun kan guddate, shaakala guddaa, muuxannoo guddaa kan qabu, ati garuu daa'ima, kanaafiyyuu dhiisii, hin dandeessu, dhiisi jedheen. Yeroo kanatti Daawit akkas jedhe: "Yaa mootii, waggaa 1000 mo'i. Anis kanaan dura, ammas taanaan, ani yeroo hoolota abbaa koo yeroon eegu, daggala keessaa, gammoojjii keessa deddeebi'een hoolota yeroon tiksutti, bineensa adda addaan dhufa. Leencis, yeeyyiinis, waraabessi illee ni dhufu. Hoolota koo keessaas yeroo isaan qabatan, anis isaan booda bu'eetan isaanii hin qabeetan harkaan buusa. Gara kootti galgalanii yeroo isaan na nyaachuuf jedhanis, harka koo afaan isaanii keessa gasheen leencaaf, yeeyyii fi waraabessa keessaa hoolota koos harkaan buusaan ture, isaaninis injifachaan ture. Anis Waaqayyoon, anis maqaa Waaqayyootiin gara isaatti hin deema. Meeshaa waraanaatiin miti. Humni koo Waaqayyoodha, irreen koos Waaqayyoodha," jedheetu dubbate Daawit. Kanaafidha faarsaa isaa irratti, faarsaa 27 yookaan 28 lakkoofsa 7 irratti, "Humniif gaachanni koo Waaqayyoodha," jedhee dubbate Daawit. Humniif gaachanni koo Waaqayyo, irreen koos Waaqayyo, maqaa Waaqayyootiin malee maqaa namaatiin miti jedheetu dubbate. Kanaan booda, "Eega akkas jette immoo deemi," jedheen. Hin eeyyameef. Eeyyameefii ka'ee meeshaa waraanaa hundumaa hidhachiisee, qaama isaa guutuutti waraanni eeboon isaan argannes immoo meeshaa hidhachiisee, kanaan booda deemii jedheen. Daawit isa mootichi itti kenne sana, eeyyama mootii sanaaf, fedha mootii sanaa guutuuf jecha meeshaa sana eega hidhatee booda, mana keessa olii gad deddeebi'eetu ilaale. Gaafa ilaalu garuu ta'uu dide. Kanatti hin barre inni. Kanaan deemuu hin barre. Kanaan yoo hin deeme inni injifadhu. Kana miti meeshaan koo, hin deeme. Meeshaan kun sagalee Waaqayyooti. Meeshaan waraanaa koo sagalee Waaqayyoo malee kan namni qopheesse miti jedhee hin sokke. Eessa deemaa? Gara fuullee waraanaa. Bakka eenyu jiru? Namni hundumtu, loltoonni hundumtu, mootichi Saa'ol otoo hin hafiin, sabni hundumtu hurgufamaa fi kan jiru, kan sodaachaa jiru, gara Gooliyaad deeme Daawit. Gaafa deemus fagootti ilaaleetu Gooliyaadiin kan qabatee deemes qaccee yookaan furursaa kan jedhamu sana qofa qabatee deemeetu, isa harka isaatti qabatee laga gaafa ga'u, gadi jedheetu dhagaa xixiqqoo sadii yookaan shan kaaseedha kitaabni qulqulluu. Innis iccitii mataa isaa danda'e qaba. Sadii yoo ta'e tokkummaaf sadummaa Sillaasee ibsuuf, shan yoo jenne immoo iccitii utubaa shanan ibsuuf jecha, fuula duratti kan raawwatamu ibsuuf jecha, Daawit dhagaa sadii yookaan shan kaaseetu gara fuullee waraanaa deemedha. Gara Gooliyaad deeme. Gara Gooliyaad yeroo deemu harka tokkoon furursaa sana qabatee jira. Harka tokkoon immoo ulee kan duraan hoolota ittiin tiksaa jiru sana qofa qabatee deeme. Gooliyaad Daawitiin fagootti gaafa argu, "Daawit, yaa daa'imman nana, gara koo kan dhuftu ati eenyu? Ani saree na seetee ulee qabattee gara koo kan dhuftu?" jedheen. "Ulee qabattee gara koo kan dhuftu an saree miti," jedheen. Yeroo kanatti Daawitis akkas jedhe: "Kottu, dhiigni kee, foon kee allaattii samii fi saree lafaaf ta'a. Foon kee allaattii samii nyaataa, dhiiga kee immoo saree lafaatu arraabaa," jedheetu dubbate Gooliyaad. Kanan booda gaa Daawit maal jedhee? "Ati baay'ina meeshaa keetiin, humna meeshaa keetiin, irree keetiin natti dhufaa jirta. Ani garuu isati arrabsaa jirtu, isatti irratti boonaa jirtu, isatti itti qoosaa jirtu, maqaa Waaqayyootiin gara keetti dhufaa, maqaa Waaqayyoon gara keetti dhufaa," jedheen. Yeroo sanatti gadi jedhee dhagaa sana isa fudhate sana furuursaa sanarra kaa'eetu, yeroo lama akkas mataa sarara garaannessee booda gara Gooliyaaditti darbate Daawit. Dhagaan inni darbate sun furuursaa sana keessaa ba'eetu, qaamni guutuunsaa sibiilaan uffatamee kan jiru Gooliyaadiin keessa kuteetu, adda isaa keessa rukutee jedha. Maaliif? Dhagaa sanarraa maqaan Waaqayyoo waan irra jiruuf, humni Waaqayyoo irra waan jiruuf, Daawitis maqaa Waaqayyootiin deemaa waan jiruuf, dhagaan inni darbate sun adda Gooliyaad keessa yeroo inni dha'u, Gooliyaad battaluma sanatti diriirfateetu hin jigee jedha. Daawit harka isaatti seefii hin qabu yookaan meeshaa waraanaa kan biraa hin qabu. Gooliyaad gaafa inni kufu fiigichaan deemeetu Gooliyaad bira ga'eetu Seef inni qabatee jiru sana lafaa kaaseetu morma isaa ittiin kutuun morma isaa sana qabateetu gara biyya Israa'elitti deebi'e. Yeroo sanatti loltoonni Israa'el Gooliyaad du'uusaa gaafa laalan, loltoota warra kaaniin, loltoota Filisxeem warra kaaniin duukaa bu'aniitu ari'anii hanga fagootti, hanga biyya Geet jedhamutti ari'aniitu biyyaa balleessanii deebi'anii jedha. Daawit morma namicha kanaa qabateetu gara mootichaa Saa'ol deeme. Saa'olis gammachuun simatee, "Mucaan kun, daa'imni kun kan eenyuti? Abbaan isaas eenyu?" jedheetu gaafate. Asirratti waan tokko hubannee dabarraa. Saa'ol maaliif gaafate asirratti? Kaleessa mana isaa ture. Kaleessa mana isaatii baganaa hiriirsee isaaf faarfatee dhukkuba adda addaarraa isa fayyisaa tureera. Ilma eenyu, naannoo kamii akka dhufes beeka. Garuu maaliif jecha kana dubbate jedhu gaafa laallu, wanta tokkoofi. Saa'ol daa'ima ta'uu isaa otoo beekuu Daawitiin gara wara fuullee waraanaatti ergedhanii namoonni na hamatu jechaaf jecha na hamatu jedheetu sodaateetu, sodaa kanaaf jecha ilmi mucaan daa'imni kun ilma eenyuti jedheetu gaafateen. Kanaan booda daa'imni kun ilma Isee Beetaleemitti kan argamu ilma isaadha jedhanii itti himanii. Saniin booda innis gammachuun simatee isaa wajjin akka inni taa'u hundumaa taasise. Kana eegatee booda gaa waan haaraan kan ta'e, seenaan kan jijjiirame, Saa'ol yaaddoo keessa kan ture, Gooliyaadin sodaatee, loltoota Filisxeemin sodaatee, manaa gabboo sodaatee kan taa'aa ture, humna Waaqayyoon daa'imni wallaalaan kun humna Waaqayyoon deemee diina isaanii kan irraa boqochiise, kan irraa ajjeese kana amma seenaan hin jijjiirame. Seenaa akkamii? Dubartoonni shamarreen biyya Israa'el akkas jedhanii faarfachuu jalqabani. Maal jedhanii? "Saa'ol 1000 ajjeese, Daawit immoo kitila ajjeese" jedhaniin. Kana jechuun Saa'ol muraasa ajjeese, Daawit immoo baay'inaan caaleetu kan baay'inaan caalu ajjeese jedhanii yeroo isaan faarfatan, Daawitiifis mootichaafis galata ta'uu qabu. Irra caalmaatti immoo isaaniin kan gargaare Waaqayyoon yeroo isaan faarfatan, Saa'ol hinaaffaadhaan qabame. Hinaaffaadhaan. Innis maal jedhe? "Mootummaa koo isaaf kennuu malee maaltu hafiree? Saa'ol 1000 ajjeese, Daawit kitila ajjeese jedhu eegateeti maaltu hafiree?" Hinaaffaan laphee isaa keessa bule. Hin hinaafe. Hinaaffaa kanarraas kan ka'e yeroo sanaa kaasee Saa'ol Daawitiin ajjeesuuf barbaadaa ture. Yeroo kanattidha Daawit asii ol jedhee Waaqayyoon kan laale. Saa'ol diinummaan isa ajjeesuuf yeroo inni barbaadu gaafa hubatu, "Kanaan dura eenyu abdiin koo? Yeroo hoolota tiksaa ture eenyu abdiin koo? Leenci dhufee yeroo inni na marsu, bakka nu hoolota tiksutti yeeyyoonni dhufan yeroo isaan na marsan, na ajjeesuuf yeroo isaan jiran, hoolota koo yeroo isaan qabatan, ana miti kan ajjeese, Waaqayyotu abdii naaf ta'e. Ammoo eenyu ree? Waaqayyo miti ree?" jedhe. Iyyi. Kanaaf Waaqayyoon abdatee, Waaqayyoon amanee waan jiruuf Daawit wanta mootichi ittiin jedhu hundumaa hin raawwata ture. Yeroo sanatti Saa'ol akkas godheedha. Daawitin ajjeesuuf jecha dhukkubsataa fakkaateetu sireerra ciisuun, "Daawitin naaf waamaa, baganaa hiriirseetu naaf haa faarfatu, dhukkuba kanas narraa fageessu" jedhe. Amma dhukkubni isaa dhukkuba kan biraadha. Dhukkuba hinaaffummaa, dhukkuba diinummaa, dhukkuba balleessuu jechuudha. Kanaan booda Daawit ajajamaan nama Waaqayyoo kan ta'e hin dhufe. Dhufeetu baganaa sanas kaa'eetu yeroo inni faarfachuu jalqabu, Saa'ol eenyuyyootu hin argin eeboo bukkee kaa'e waanti tureef, Daawitiin ajjeesuuf eeboo sana yeroo inni gaditti lakkisu, eeboo inni darbate sun Daawitiin bira darbeetu girgiddaa sanatti rukutamee jedha. Bira darbeetu inni isaaf erge, inni garuu isa bira dabarse. Kan isa bira dabarse Waaqayyoodha. Galanni guddaan isaaf haa ta'u. Isa ajjeesuuf, isa balleessuuf galanni eeboo yeroo inni gara isaatti gad lakkisu, Waaqayyo immoo eeyyama isaa taanaan Daawitiin bira dabarse. Yeroo kanatti Daawit waan tokko hin dubbanne, hin gaddine, hamaas hin dubbanne, waan tokko hin jenne, ba'eetu sokkeedha. Eega inni sokkee booda, yeroo baay'ee eega ture booda, ammas irra darbe, irra darbe, yeroo baay'ee eega ture booda, ammas Daawitiin akka waamaniif hirraanfachiisee, wantoota adda addaan irra daddarbe eega irraanfachiise booda, ammas Daawitiin waamanii akka isaaf faarfatu, baganaa hiriirsee akka isaaf faarfatu waamsise. Daawit lamni Waaqayyo ammas abdiinsaa eenyu akka ta'e waan beekuuf hin deeme. Harka eeboo jalaa kan isa baasu, balaa darbatamu jalaa, eeboo darbatamu jalaa kan isa baasu eenyu akka ta'e waan beekuuf Daawit ammas hin deeme. Dhaqee baganaa sana qabatee faarfachuu jalqabe Waaqayyoonsaa. Eeyyee. Maaliif Waaqayyo hundumtuu harka isaadha. Dina keessaa nu baasuu danda'a. Abidda keessaa nu baasuu danda'a. Hamaa kamirraayyuu nu baasuu waan danda'u Waaqayyo kana gochuu isaa waan amaneef Daawit taa'eetu gadi taa'eetu baganaa sana rukutee faarfachuu jalqabe. Ammas Saa'ol fuudhee itti darbate harkaa ba'e. Daawitiin argachuu hin dandeenye. Kana eegatee booda Daawit baqatee gaafa inni deemu ijoollee Saa'ol keessaa tokko Yoonaataan kan jedhamu Daawitiin baay'isee waan jaallatuuf gara abbaa isaas deemee akka inni isa gaafatuuf Daawit akkas jedhe, abbaa kee maalan balleesse? Maalitti yakke? Cubbuu akkamiin hojjedhe? Cubbuu yoo hin qabaadhe, balleessaa yoo hin qabaadhe ittiin gaafatama. Garuu maalin balleesse naaf gaafadhu jedheetu ilma Saa'ol kan ta'e Yoonaataan gaafate. Yoonaataanis gaafa inni gaafatu innis akkas jedhe dheekkamsa guddaadhaan, atis taate eenyuyyuu taanaan ammaa kaastanii ijoolleen koo kamiyyuu hojjettoonni koo hundumtuu ammaan kaasee Daawitii wajjin diina akka taatan, isa wajjin namni dhaabbatu, isa wajjin namni mari'atu yoo jiraate anaafis diinadha. Daawit diina kooti, isinis diina koo taatu jedheetu akeekkachiisa isa dhumaatti laate. Yoonaataan garuu maal yakkisaa? Balleessaan isaa maalidha jedheetu gaafateen. Sababiin isaa ilaaleera. Kanaan dura rakkina ture beekaa. Amma wanta keessa jiran beekaa. Dhiphinaaf, gidiraaf, yaaddoo abbaa isaa Saa'olirra kan ture beekaa. Ammas immoo haala kamiin akka isaan jiran waan beekuuf maalni balleessaan isaa jedheetudha kan inni gaafate. Gaafa abbaan isaa diduu gara Daawit deemeetu akkas jedhe. Daawit, ani waadaa siif hin galaa. Abbaan koo yoo si ajjeesuu si barbaade iyyuu ani hanga bara baraatti, hanga lubbuun koo jirutti sin ganu. Ati mootii Israa'el taata. Waaqayyo ibsee fi Waaqayyo iccitiisaa isaaf mul'isee jennaan ati mootii Israa'el taata. Mootii Israa'el yemmaa taatutti ani immoo sitti aanaa keen ta'a. Nan jibbiin, nan irraanfatiin, nan gatiin, nan dagatinis, abbaan koo sitti balleesse hinaaffaa sanatti hin bahin. Ani garuu abbaan koo wanta inni raawwatu hundumaan isaa tokko tokko isaa sitti hin himaa jedheetu Daawitiif waadaa gale Yoonaattaan jechuudha. Yeroo baay'ee waan akkasii nu mudata nun. Maatiin keenya nama wajjin waan wal loleef nuti maatiin guutuun diina taana nama tokkoof. Namichi sun tarii balleessaa hin qabu ta'a. Balleessaan abbaa keenya ta'uu danda'a. Namicha sana lafaa ka'ee kan lole obboleessa keenyas yookaan obboleettii keenya ta'uu dandeessi. Yeroo kana garrutti bakkuma obboleessi keenya oodeef nama kan dhoodnu jirra. Bakka obboleessi keenya jibbeef nus kan jibbinu jirra. Maaliif abbaa koo oode? Maaliif haadha koo oode? Ilaalcha gaariin taanaan gaariidha. Ilaalcha hafuuraatiin taanaan, kan Waaqayyo jaallatu hin taanaan maatii keenyaaf hinaafuun gaarummaa qaba. Garuu dhugaa moo dhugaa miti? Sirrii moo sirrii miti? Eeyyama Waaqayyoo moo eeyyama Waaqayyoo miti kan jedhu addaan baasnee hubachuun garuu nurraati eegama jechuudha. Kanaaf Yoonaataan irraa kan barannu waan guddaa jira. Diina abbaa isaa kan ta'e abbaan isaa ajjeesuuf kan barbaadu inni immoo hafuurri Waaqayyoo kan isarra bule ta'uusaa waan bareef waadaa galeef, si wajjin hin jiraadha. Iccitii mana koo sin dhoksu. Waan abbaan koo sirratti raawwachuu barbaade sin dhoksu jedheen. Eyyee, sin dhoksu. Daawit waadaa kana qabatee biyya sana keessa illee jiraachuu waan hin dandeenyeef Saa'oliin baqachuu jalqabe. Biyya adda addaatti naannoo tokkorraa gara naannoo tokkotti baqachuu jalqabe. Baqannaa isaa kana keessattis yeroo inni baqatus Saa'ol biraa hin hafne. Bakka inni deeme hundumaa basaastuu duukaa ergee booda isaa buuseetu Daawitiin ari'achaa ture. Amma kana booda tooftaa haala jijjiiruun qaba. Haala tooftaa jijjiiruun qaba. Mana koo keessaa shamarroota an qabu keessaa tokko isaanii fuudhuu qaba jedheetu akkaataa kanaan dubbate. Kunis maaliif? Kunis maaliif yoo jenne, Daawit ijoollee isaa fuudhe jechuun mootummaa sana Saa'olii wajjin harka isaa keessa harka Saa'ol galeera jechuudha. Kanaafiyyuu olis gadis baqachuu waan hin dandeenyeef akka barbaadetti naannessuu waan danda'uuf dubartoota ijoollee durbaa koo keessaa tokko haa fuudhu jedhe. Jalqaba irratti Meeroob kan jedhamtu haa fuudhu jedheetu Saa'ol waadaa galeef. Eega waadaa galeef booda garuu dabarseetu maal godhee nama biraatti heerumsiisedha. Eega inni nama biraatti heerumsiise booda isheen lammaffaa Meelikool kan jedhamtu Daawitiin jaallatte. Maaliif itti heerumuudhaaf jaallatteen jedha. Yeroo kana ta'u Saa'ol kana dhaga'eetu hin gammade. Maal ta'uuf otoo isheen isatti heerumtee Daawit harka koo keessa gala jedhe. Kanaan booda itti dhaamaa, Daawit anaaf soddaa kooti. Itti dhaamaa, innis intala koo abaluun haa fuudhu jedheetu akkas jechuun hojjettoota isaatti erge. Hojjettoonni Saa'ol Daawititti ergaa kana gaafa isaan himan innis akkas jedhe. An mootiidhaaf mootiin abbiyyuu naaf ta'uuf ani immoo soddaa mootii ta'uuf ani eenyu? An nama xiqqoo, nama hiyyeessa, abbaan koo haati koos hiyyeessotadha. Kanaaf iyyuu naaf hin danda'amu jedhe. Yeroo inni kana jedhutti mootummaan si biraa kan barbaadu waan biraa miti. Misa loltoota Filisxeem 1000 qofa barbaadaadha. 1000 kan ta'an misa loltoota Filisxeem qofa naaf fiddeennaan bilisa siif hin laadhaa, atis bilisaan jiraattaadha. Daawit Waaqayyo isaa wajjin waan jiruuf gara fuullee waraanaatti ba'eetu loltoota warra kaanii wajjin gara fuullee waraanaatti ba'eetu loltoota Filisxeem baay'ee isaanii ajjeesee kan mootichi jedhe sana misa isaanii sana fideetu mootummaa sanaaf laate. Yeroo kanatti haadha manaa godhee laateef Meelikooliin jechuudha. Meelikooliif Daawit waliin jiraachuu jalqaban. Kanaan otoo jiru ammas Saa'ol Daawitiin ajjeesuuf waan barbaaduuf ergaan kun gara haadha manaa Daawit gara Meelikool gaafa ga'u, Meelikool halkan keessa abbaan koo si ajjeesuuf si barbaada waan ta'eef lubbuu kee baafadhu jetteetu Daawitiin abbaa manaa ishee guboo keessa keesseetu bakkeetti ijaararraan gad dabarseetu bakkeetti dabartee Daawitis baqatee sokkeedha. Daawit baqatee gaafa inni sokku yeroo sanaan booda eega inni sokkee booda Meelikool kan isheen raawwatte maalidha? Fakkii isaa qopheessitee bakka ciisa isaa keesseetu wayyaa itti uwwisteetu callistee eegde. Loltoonni Saa'ol Daawitiin qabuuf mana Meelikool, mana Daawit yeroo isaan dhufan mana sana keessa kan jiru wayyaa sana gaafa irraa bananii ilaalan Daawit miti. Kanaan booda abbaa isheetti gaafa deemanii himan, maaliif akkas na goota? Anaaf abbaa keef diina taate, diina koo Saa'oliif immoo ati fira taate jedheetu abbaan ishee gaafa inni ishee gaafatu, na doorsisee jennaan isan gad lakkisee, innis baqatee deeme, bakka inni deemes hin beeku jetteetu lubbuun abbaa manaa ishee akka inni hin duuneef gad lakkistee erguu ishee otoo hin himin akkaataa kanaan gaggeessite. Sanaan booda ammas Saa'ol gad hin teenye. Daawitin barbaaduu qaba. Daawit jalaa baqate. Daawit yeroo baay'ee baqatee Saa'olis duukaa bu'ee yeroo inni qabu, yeroo inni bira ga'u, yeroo otoo jalaa baqatu guyyaa tokko akkas ta'e. Biyya Ayengaandii jedhamu keessa Daawit namoota isa faana bu'anii wajjin bowwaa tokko ka hallayyaa tokko keessa ciisaatoo jiranii Saa'oli loltoota isaa qabateetu, loltoota 3000 ta'an qabateetu namicha kana barbaacha deeme. Yeroo achi ga'us karaa baay'ee deemanii waan dadhabaniif otoo hin beekin bakka Daawit jiru sana, bakka Daawitii fi hiriyoonni isaa isaa wajjin kan baqatan bakka isaan jiran sana dhaqaniitu taa'anii jedha. Yeroo isaan achi taa'an haala sanaan otoo isaan jiranii jechuudha. Daawitiin akkas jedhani warri hiriyoonni isaa isaa wajjin jiran. Daawit, Waaqayyo diina kee dabarsee siif laateera. Kanaafiyyuu ajjeesi. Inni si ajjeesuuf si barbaadaa jira. Si balleessuuf, si barbadeessuuf si barbaadaa jira waan ta'eef atis seefii keetiin ajjeesi jedhaniin. Daawitis akkas jedhe. Yaa ijoollee Waaqayyoo. Eeyyee. Saa'ol Waaqayyo isa dibeera. Saa'ol Waaqayyo mootii isa godheera. Waaqayyo kennaa guddaa isaaf laateera. Kanaafiyyuu jedhe, kan Waaqayyo dibe irratti irree koon fudhadhu. Kan fayyisus kan ajjeesus Waaqayyoodha. An humna koo ittiin agarsiisu irree koo irraan hin ga'u. Waan tokko hin godhu jedheetu eega kana dubbatee booda boodaan deemeetu gara Saa'ol bira ga'eetu uffata Saa'ol irraa karaa boodaa irraati baqassee qabateetu achi siiqeetu Saa'oliin waamuu jalqabe. Yaa mootii Israa'el, yaa Saa'ol, waggaa 1000 mo'i. Ati na ari'achaa jirta. Na balleessuuf na barbaadaa jirta. Maalin godhe? An mucaa irra yartuu humna kan hin qabne, mucaa yartuu xiqqoo wallaalaa daa'ima, maaliif na balleessuuf na ari'atta? Maalin godhe jedheetu Daawit mooticha Saa'oliin gaafate. Yeroo kanatti Saa'oliin ne'e. Sagaleen kun sagalee keetii, yaa Daawit, jedheetu gaafate. Sagaleen kun sagalee keetii, yaa Daawit? Eeyyee, sagalee kooti. Ati na ari'achuu jetta. Waaqayyos immoo dabarsee naaf si laateera. Si ajjeesuutu hin danda'u, kan si dibe Waaqayyo waan ta'eef. Kan aangoo, taayitaa, humna kana kan siif laate Waaqayyo waan ta'eef, sirratti humna koon agarsiisu jedheen kunoo kana raawwadheera dheetu wayyaa isaarraa isa baqasse sana fuudheetu itti agarsiise. Yeroo kanatti "Waaqayyo si wajjin jira" jedheetu Saa'ol Daawititti jecha kana dubbate. Kanaan booda deebi'ee gara mana isaatti gale. "Waadaa siin galaa. Lammata sin ari'adhu. Lammata sin ajjeesu. Lammata si barbadeessuuf, si ajjeesuuf hin barbaadu. Waaqayyo si filateera waan ta'eef biyya kootti deebi'eera. Atis kootu deebi'i" jedhe. Daawit "Ishi" jedheetu duukaa deebi'e. Sana eegatee booda ammas Saa'ol hin irraanfanne. Hin daganne jechuudha. Ammas taanaan jechuudha. Daawitiin karaa itti barbadeessu, karaa itti balleessu barbaada ture. Saa'ol akkuma kanaan duraa biyya tokko gara biyya tokkootti, naannoo tokko gara naannoo tokkootti deemuun Daawit bakka inni lixe, bakka inni oolu, bakka inni galu hundumaa barbaadee Daawitiin ajjeesuuf yeroo inni barbaadu, osoo deemanii Daawit tulluu guddaa tokkorra dhokatee osoo inni jiru, yeroonni sunis Saa'oliif loltoonni isaas Daawitiin barbaacha naannoo tulluu sanaa ga'anii. Yeroo isaan bakka sana ga'an, hiriyoonni Daawit isaa wajjin kan baqatanii jiran, jaalallee Daawit kan ta'an, wanta ta'aa jiru sana hundumaa Daawitii wajjin mari'ataniitu isaanis akkuma yeroo darbeeti, "Daawit, Waaqayyo diina kee fidee harka kee jala kaa'eera waan ta'eef amma ajjeesuu dandeessaa" jedheen. Innis akkuma amala isaa, "Ani kan Waaqayyo dibeef, kan Waaqayyo aangoo laateef irratti harka koo ol hin kaasu." Akkas jedha kitaabni qulqulluun. Galanniif ulfinni guddaan isaaf haa ta'u malee, gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos foon uffatee biyya lafaa kana keessa yeroo deddeebi'aa turetti akkas jedhee dubbateera. Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 irratti akkas jedhee dubbateera. "Eeyyee, diinni kee yeroo si ari'u, yeroo inni si godaansisu, ati kadhadhuuf. Yeroo beelee beela baasi, yeroo dheebotees dheebuu baasi, rakkina isaa irrattis ga'iif" jedheetu dubbate gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. "Hamaadhaan hamaaf hamaan deebisiin, gaarummaan deebisi malee" jedheetu akkaataa kanaan dubbate. Jecha kana irratti hundaa'uun qulqullichi Phaawulos dabalee akkas jedheera. Ergaasaa gara saba Roomee boqonnaa 12 lakkoofsa 20 irratti, "Diinni kee yoo beelee beela baasi, yeroo dheebote dheebuu baasi, yoo rakkate rakkina isaa kamirratti ga'iif. Yeroo sanatti barbadaa abiddaa hammaartee mataa isaa tuuraa jirta. Kanaafiyyuu hammina hamminummaa isaatiin hin deebisin" jedhee dubbateera. Daawit kana waan beekuuf, "Isa na ari'u kana an ari'uu hin qabu. Kan na ajjeesuuf na barbaadu kana anis ajjeesuu hin qabu." Nuti har'aa otoo karaa deemnu dingata walitti buune, dhagaa walitti fuunaa, meeshaa adda addaa walitti qabannaa. Otoo hin beekin inni tokko daangaa keenya yoo darbee, daangaa koo dabartee waan an biraadhaa. Akka tasaa waan tokkotti yoo bu'ame, haasaa keessa yoo afaan wal dabarre, waan xiqqoo irratti dinummaa horreetu hanga du'aatti kan wal barbadeessuuf, wal balleessuuf, maatii walii, qabeenyaa walii, ijoollee walii balleessuuf boolli nuti hin qotiin hin jiru. Namoota Waaqayyoon amananiif garuu kun sirrii miti. Haaloo ba'uun kan kootiidha, Waaqayyo kan kooti. Kan haaloo ba'u Waaqayyoodha. Diinni keenya yeroo inni boolla nuuf qotu, Waaqayyo wanta hojjetu sabbeeka. Dhumni isaa, raawwiin isaa maal akka ta'e, nu ajjeesuuf isaa ta'u, qabeenyaa keenya barbadeessuuf isaa ta'u, tooftaa adda addaatiin fayyadamee inni kaan nutti mooruu danda'a. Inni kaan nutti toshachuu danda'a. Inni kaan hinaaffaan akkuma tasaa lafaa ka'eetu waan hamaa nurraa ga'uu danda'a. Dubbii keenya barbaaduu danda'a. Isa kana hundumaaf kan gumaa baasu, haaloo kan ba'u anadha, haaloo ba'uuf hin qophaa'in jedha. Sababiin isaa haaloo ba'uuf yoo qophoofnes hin dandeenyu ka. Ajjeesuu dhaqnee du'uu dandeenya. Balleessuu otoo deemnu balleessamuu dandeenya. Barbadeessuu dhaqnee barbadaa'uu dandeenya. Kan akka hin taaneef haaloo kan ba'u anadha. Iyyi. Anatti himiidha. Hunda kan danda'u ana. Hundaa kan gochuu danda'u anadha. Natti himedha Waaqayyo, kanaaf Waaqayyotti haa himnu. Naarraa dhoowwi. Abbaan humnaa, abbaan irreessedha jennee Waaqayyotti haa himannu. Yeroonni hamaa kan nutti hojjetan otoo hin beekinis beekanis ta'uu danda'a. Sanas ta'e kanas ta'e garuu yeroonni sun waan hin beekneef, hojiin Waaqayyoo, eeyyamni Waaqayyoo, sagaleen Waaqayyoo maal akka ta'e sirriitti waan hin hubanneef Tarii kan baratan ta'uu danda'u. Amantaadhaan kan deddeebi'an ta'uu danda'u. Amantaan deddeebi'uu utuu hin taane laphee isaanii keessa garuu sagalee Waaqayyoo buluu waan barbaachisuuf hafuurri Waaqayyoo isaan keessa waan hin bulleef ija fooniitiin yaada fooniitiin waan hamaa nurraa ga'uu hin danda'u. Kanaaf isaan wanta hojjetan hin beekanii dhiifama godhiif jechuun nurraa eegama jechuudha. Waan hojjetan waan raawwatan hin beekaniiti yaa Waaqayyo dhiifama godhiif jechuun nurraati eegama. Abbaa keenya Daawit irraa kan barannu kanadha. Waaqayyo harka isaa kaa'ee fi fuuldura isaa kaa'ee hirribatti bu'ee Saa'ol hirribaan qabamee yeroo inni ciisutti Daawit suuta jedhee dhaqeetu meeshaa waraanaa inni boroosaa mataa isaa dura boraatii isaatiin mataa isaa dura kan inni kaayyate sana fuudheetu boodatti deebi'e. Eega deebi'e booda loltoota Saa'ol keessaa tokko waameetu isin mootii keessan mootii Israa'el kan hin eegneef diinarraa kan isa hin eegneef maaliifi? Isin abaaramootadha. Diinni isa ajjeesuuf dhufee isa balleessuu dhufeetu waan guddaa gochuutu danda'u. Diinni isa balleessuu hin danda'a. Isin callistanii teessu jedheen. Yeroo kanatti Saa'ol sagalee Daawit dhageetu, Daawit, kun dhuguma sagalee keeti yoo jedheen, dhuguma sagalee keeti kun. Yaa daa'ima nana, sagaleen kun kan keeti hin gaafate. Eeyyee, ana Daawiti. Mana kee keessa taa'ee, fuuldura kee taa'ee faarfannaan Waaqayyoon kadhadhee kan si fayyisaa ture ana. Isatti ari'achaa ture maalu maalan balleesse? Balleessaa koo natti himi, irraan deebi'a, yakka koo natti himi, irraan deebi'a jedheetu gaafate Daawit. Irra deddeebi'ee gaafate. Saa'olis ammas dhiifama siin godhaa jedheen. Isa dura mee ilaali. Loltoonni kee diina sitti ta'anii jiru. Si eegaan jiranii, diina irraa si eegaan jiranii. Isaan abaaramootadha. Meeshaan waraanaa kee itti qabattee dhufte meerree jedheen. Saa'ol gaafa laalu meeshaan waraanaa isaan jiru. Kanaan booda amma Waaqayyo si wajjin jira, dhiiseera jedheen. Dhiiseera. Waaqayyo kan si wajjin jiru nan bare. Gara mana isaatti deebi'e. Yeroo inni gara qe'ee isaatti deebi'u, Daawit garuu amma akka kanaan duraa gara manaatti deebi'uu dhiiseetu, Saa'ol na barbaaduun dhiisu, na ari'achuun dhiisu. Kanaafiyyuu biyyichuma sana gad lakkiseen deemuun qaba jedheetu gara biyya Filisxeem kanaan dura kan isaaniin ari'achaa kan ture sana gara isaanii deeme. Waaqayyoon wajjin taanaan diinni keenya nuuf firadha. Halagaan fira keenya. Daawit gara Filisxeem deeme. Mooticha Akiis jedhamu sana bira deemeetu, maaloo yeroo muraasaaf bakka jireenyaa naaf laadhu, anis jaroonni kunis wajjin boqonnaa jedhee jaroota isaa wajjin jiranis haadha manaa qabu sanas qabateetu deeme. Innis bakka laateef, bakka isaan ture sana laateef. Sanaan otoo jiru, Daawit baqateetoo inni jiru, biyya Israa'el irratti biyyoonni warri Filisxeem amma waraana bananii. Waraana gaafa isaan baran, Saa'ol waraana deeme. Loltoota isaa qabatee waraana deeme. Daawit har'a hin jiru. Israa'elotaa wajjin, Saa'olii wajjin Daawit hin jiru. Nama Waaqayyoo kan ta'e, laphee Waaqayyoo kan ta'e Saa'ol, Daawit har'a hin jiru. Saa'oliif loltoonni Saa'ol gara fuullee waraanaatti deemanii. Namni Waaqayyo waan duukaa hin jirreef, humni Waaqayyo isarra waan hin jirreef, Waaqayyo Saa'oliin tuffateera waan ta'eef, ajaja Waaqayyoo cabsee seera Waaqayyoo diigee waan jiraatuuf, kana qofa otoo hin taane isaaf nageenya kan buuse, yaaddoof gidiraa keessaa isa kan baase, waan guddaa oolmaa guddaa isaaf kan oole Daawitiin ari'achaa jira waan ta'eef, Saa'ol hafuurriif humni Waaqayyoo isarraa waan baqateef, loltoonni Filisxeem Saa'oliinis loltoota Saa'oliinis hin ari'anii jedha. Baay'ee isaaniin booji'anii Saa'oliin bira ga'anii isa ajjeesuuf yeroo isaan jiranitti, innis akkas jedhe: loltoota isaa keessaa of isatti kan hiiqu kittillaa'oo isaa waameetu akkas jedhe, "Jiroonni kun na ajjeesuun isaanirra ati na ajjeesi," jedheen. "Ati na ajjeesi, meeshaa waraanaa kana waraani na ajjeese," jedhe. Innis hin sodaate. Yaa mootii kan Waaqayyo dibe, kan Waaqayyo aangoo kenneef akkamittiin na ajjeesan, tasumayyuu hin raawwadhu jedhe. Yeroo kanatti Saa'ol seefii isaa lafa kaa'ee, lafa dhaabeetu ofii isaaf utaalee irratti gadi kufee jedhe. Ofii isaaf utaalee irratti gadi kufee battala sanatti Saa'olis hin du'e. Ijoolleen isaa hundumtu, Yoonaataanii kaasee kan jiru ijoolleen isaa isaa wajji jiranis hundumi isaaniiyyuu hin du'anii. Har'a Daawit duukaan jiru. Gaafa namni Waaqayyoon wajjin hin jirre, Waaqayyo wajjin kan kan nu araarsan, Waaqayyotti kan nuuf himani, balleessaa isaanii dhiifama godhiif, itti araarami kan jedhan abbootiin keenya nu wajjin yeroo hin jirre, kadhannaan lubootaa nu wajjin hin jiru taanaan, kadhannaan abbootii keenyaa nu wajjin hin jiru taanaan, kadhannaan qulqullootaa nu wajjin hin jiru taanaan, bakka kamittuu injifachuu hin dandeenyu. Hafuurri Waaqayyo nurraa baqatee jennaan, Waaqayyo wajjin gargar baanee jennaan, tokkummaan keenya Waaqayyo irraa adda baanee taanaan, fuula Waaqayyootti, fuula diinota keenyatti hin qaanofna malee hin qaanessinu, hin booji'amna malee booji'uu hin dandeenyu. Saa'ol Daawit isaa wajjin waan hin jirreef har'an kufee du'an taanes hin du'e lobbaafate. Kana eegatee booda dhagaa Daawit wanta ta'e hundumaa odeeffannoo biyya isaarraa dhaga'ee, dhaamsa gaafa dhaga'u, du'aatii Yoonaataafis du'aatii mooticha Saa'oliifis imimmaansaa dhangalaasee hin boo'e hin boo'e. Warri irree qaban, warri humna qaban ni du'anii, biyyi Israa'elis ni salphatte, hin qaanofte. Imimmaansaa dhangalaasee hin boo'e, hin boo'e baay'isee. Biyya Israa'eliifis, loltoota Israa'eliifis, kan isa jaallatu jaalallee isaa guddaa kan ture Yoonaataaniifis, mooticha Saamu'eeliif, mooticha Saa'oliifis ni boo'e. Kana eegatee booda, wanti hundumtuu eega raawwatee booda, Waaqayyo yeroon isaa waan ga'eef, yeroon Waaqayyo waan ga'eef, Daawit Yihudaaf naannoo Yihudaatti abbaa taayitaa, abbaa aangoo, mootii akka inni ta'u saboonni biyya sanaa waan isa gaafataniif, duraanis immoo eeyyama Waaqayyoo ta'e dibamee waan jiruuf, Daawitis yeroo sanaa kaaseetu mootii biyya Israa'el ta'e jedha. Seenaa kana hanga Macaafa Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 3tti bal'inaan kan argannu waan ta'eef, bal'inaan kitaaba sanarraati dubbifachuu ni dandeenya. Kanaaf egaa Daawit jalqabaa kaasee hanga yoonaatti humna isaaf kan ta'e, aangoo isaa kan ta'e, abdii guddaa kan isaaf ta'e Waaqayyo ta'uu isaa waan amaneef, jecha sila dubbanne sana, ammoo eenyu abdiin koo? Yeroon dhukkubsadhee jirutti, yeroo fayyaa koos taanaan, yeroon argadhee jirus, yeroon dhabee jirus, yeroon sooromee jirus, yeroon sooromnes, otoo mootiin ta'inis, mootii ta'es booda, abdiin koo eenyu? Waaqayyo. Nufis abdiin keenya Waaqayyo. Bara kamittuu, yeroo kamittiyyuu, abbaaf haadha keenya caalmaatti, hiriyoota keenya kamiin caalmaatti kan abdannu, qarshii kumaatama meeqatti, miliyoona meeqaan kan lakkaa'amu kan qabaniin olitti abdiin keenya Waaqayyo. Abbaa taayitaa, abbaa aangoo meeqa kan bulchu olitti abdiin keenya Waaqayyo. Waaqayyoon haa abdannu. Waaqayyoon abdannaan karaan keenya bal'aadha. Karaan keenya ni banama. Bakka deemtu hundumtuu, karaa hundumtuu qajeelee, sirratee, sirrii ta'ee, karoorri keenya galma ga'ee, wanti dubbannu hundumtuu dhugaa qabeessa ta'e, karaan keenyas hundumni isaayyuu, waan nuti feene hundumni isaayyuu galma kan ga'u, raawwiinsaa bareedaa kan ta'e ta'a waan ta'eef, Waaqayyoon abdannu. Lammaffaa irratti kan ilaallu seenaa dubartii tokko arganna. Kitaabuma amma laalle kana, Macaafa Saamu'eel isa jalqabaa boqonnaa 1 lakkoofsa 1 kaasnee kan argannu seenaa haadha Saamu'eel, nama Waaqayyoo kan ta'e Saamu'eelin kan irraa alate, seenaa haadha Saamu'eel arganna. Boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irraati akkas jedha kitaabni isaa. Biyya tulluun itti baay'atu, biyya Efreem keessaa kan jiraatu, maqaan isaa Hilqaannaa kan jedhamu namni tokko ture jedha. Namichi kun dubartoota lama qaba. Maqaan ishee jalqabaa Haannaa jedhamti, isheen lammaffaa immoo Finaanaa jedhamti. Finaanaan ijoollee qabdi, dhala qabdi. Waaqayyo gadameessa ishee eebbisee fi dhala qabdi. Haannaan immoo dhala hin qabdu. Haannaan maseena taate jiraatti. Gadameessi ishee cufamee maseena taate jiraatti. Haannaan gadameessi ishee cufamee dhala dhabdee jiraachuudhaan alatti, yaaddoo kana irratti, gidiraa kana irratti, hiriyyaa isheetiin gadi taate, akkuma hiriyyaa ishee gaa'ela qabattee abbaa manaa godhattee otoo jiraattu, dhala dhabdee otoo dhiphachaa jirtu, masaanuu ishee kan taate Finaanaan akkas jetteetu gubdiin turte. Waaqayyo gadameessa ishee cufee dhala dhabdeetteetu hinaaffaadhaan gubdi. Hin gubdiin galgalas ganamas, yeroo baatus yeroo galtus, yeroo hundumaa hin aarsiti turte, hin aarsiti humnaa ol. Yeroo baay'ee waan akkasii nu mudata. Huqqina keenyaan alatti, dhabuu keenyaan alatti, jireenyi nutti ulfaachuu, ba'aan nutti ulfaachuu isaatiin alatti, kan biyyi lafaa waan adda addaa odeessiteetti nu gubdutu nu rakkisa. Rakkina keenyaaf Waaqayyo yeroo isaa eegee furmaata nuu laata. Guyyaa isaa eegee, guyyaa eeyyamaaf jaalala isaatiitti Waaqayyo kan barbaade nu gochuuf danda'a. Hundumtuu harka isaati. Yoo nuuf laates fedha isa, yoo dhowwates fedha isaati. Waaqayyo waan hundumaaf kaayyoo qaba. Yeroo nu laatee jiruttis kaayyoo qaba Waaqayyo. Yoo nu dhowwatee jirus kaayyoo qaba. Namni garuu fayyuma akkasumaaf raafama. Waa'ee keenyaa odeessa yeroo hundumaa. Waa'ee isaa garuu guyyaa tokko Waaqayyotti himatee hin beeku. Dhaluma argatanii sana, anuma argatte, mucaa argatte, ijoollee argatte sanaafillee yaa Waaqayyo naa guddisi jettee Waaqayyo hin kadhanne dubartiin kun. Haannaa garuu hin gubdi. Gadameessi kee cufameera jettee hin gubdi turte. Hin arrabsitis turte. Abbaan manaa ishee Elqaannaan garuu baay'isee waan jaallatuuf yeroo yerootti gara mana Waaqayyoo deemee Waaqayyoof aarsaa yeroo dhiyeessu, bakka Haannaa immoo irra caalmaatti dachaa godheetu Waaqayyoof dhiyeessa ture. Eeyyee, jireenya abbaa manaaf haadha manummaa keessatti waan akkasii barbaachisaadha. Mana Waaqayyoos yeroo deemnu jaalalaan, tokkummaan waliif kadhachuuf, aarsaa waliif dhiyeessuuf, abbaa manaa koof dhiifama godhiif, itti araaramiif, umurii isaa naaf dhiyeessi, umurii isaa naaf dheeressi, jireenya gaarii kenniif jennee, jireenya gaarii kenniif jettee haati manaa abbaa manaa isheef kadhachuu, abbaan manaa immoo waa'ee haadha manaa isaatii dhiphachuuf kadhachuun barbaachisaadha. Kana qofa miti. Ijoollee keenyaaf kadhachuun kan keenya. Ijoolleenis warra keenyaaf kadhachuun kan keenya. Eenyuuf nuuf kadhata ree? Nu waliif hin kadhannu taanaan diina keenyatu nuuf kadhata. Nu ajjeesuuf, nu balleessuuf, karaa adda addaatiin tosha toshuuf, moora mooruun kan nu barbaadu isatu nuuf kadhataa Waaqayyoon yoo nuti waliif hin kadhannu ta'e. Eeyyee, jireenya abbaa manaaf haadha manummaa gidduutti kan jiraachuu barbaachisa. Haadha manaa koof kadhannaa ishee dhagee jedheetu abbaan manaa ishee Waaqayyoon kadhachaa ture. Isheenis abbaa manaa ishee biraa otoo nafiin gara mana Waaqayyoo deemaa turte. Mana qaalluu hin nanne, mana xanqwaa hin nanne, mana biraa hin deemne. Nuyi yeroo baay'ee gara biraadha, abdiin keenya biyya lafaati. Abdiin keenya, abdii keenya kan irra keenya biyya lafaa. Mana qaalluu deemnee qarshii keenya kan finnee harka keenya keessa harcaafannee, dallaan keenya duwwaa ta'e, gombisaan keenya duwwaa ta'e, qabeenyaan keenya hundumtuu duwwaa kan ta'e, qaalluun nu harkaa ciree kan fixe baay'ee jirra. Xanqwaan akkuma kan nu harkaa saamtee kan fixne baay'ee jira. Furmaata tokko otoo hin argatiin, otoo furmaata arganne haa ta'u, furmaata otoo hin argatiin, furmaata foonis kan lubbuus tarii yeroo nu goyyomsuu hin danda'a. Waan adda addaa nutti agarsiisee nu goyyomsuu hin danda'a. Garuu fooninis lubbuunis kan itti gaafatamnu fuula Waaqayyootti. Namoonni waan akkasii hojjennu jiraan sanarraa deebinu. Abbaan furmaataa gadameessa hidhame, gadameessa qollofamee jiru, furtuun isaa Waaqayyo harka jira. Furtuun gadameessaa Waaqayyo harkadha malee qaalluu harka miti. Waaqayyo harka malee xanqwaayota yookaan immoo namoota biyya lafaa bira miti. Kana amannee gara Waaqayyootti haa deebinu. Furtuu kee naa laadhu, naa bani jennee Waaqayyoon haa kadhannu. Haannaan gara mana Waaqayyoo deemaa turte. Gara mana Waaqayyoo. Atte isheenis guyyaa tokko abbaa manaa ishee wajjin deemtee mana qulqullummaa Waaqayyoo keessa jilgeenfattee adda ishee lafaan geessee yeroo isheen kadhattu, yeroo dheeraa, sa'a dheeraa waan turteef, sa'a dheeraa waan turteef, bara sana luba mana kiristaanaa sanaa kan ture, mana qulqullummaa sana kan tajaajilu Eelii kan jedhamu lubni sunis taa'eetu ilaalaa ture. Haannaan yeroo isheen kadhattu, yeroo dheeraa jilgeenfattee Waaqayyoon otoo isheen kadhattu waan argeef, innis akkas jedheen Haannaadhaan: "Yaa dubartii nanaa, machiin kee kun maaf si dandarbu? Eega jilgeenfattee dubbachuu jalqabdeeti sa'aatii baay'ee fixxeetta. Waan itti dubbattu hin beekamu. Machiin kee kun hamma oomitti sirraan galuu?" jedheen. Biyyi lafaa rakkinni keenya yeroo nu rakkisutti, rakkinni keenya yeroo nu maraachutti, quufni waan nu maraache itti fakkaata. Dhiphinni keenya, dhiphinni keessa keenya keessa, yaaddoon keessa keenya keessa, gidiraan nu keessa jiru yeroo nu dhiphisutti, huqqannee ammaa deemnutti, akka wanti nuti cubbuu hojjennee, yakka hojjennee, balleessaa guddaa qabnutti nu ilaalti biyyi lafaa, garuu miti. Eeyyee. Waaqayyo wajjin haasaa turte isheen. Rakkina ishee tokko lama jettee, masaanuun ishee waan isheen gochaa jirtu, ollaan ishee maal jedhanii ishee hamachaa akka jiran, dhiphinni ishee maal akka ta'e, yaaddoon ishee maal akka ta'e, isa kan hundumaa Waaqayyotti tokko lama jettee tumachaa turte Haannaan jechuudha. Waaqayyos kadhannaa ishee dhagaatu dhaggeeffachaa ture. Dhaggeeffachaa ture. Yeroo kanatti Eeliin jecha kana yeroo ittiin jedhu, Haannaan as ol jetteetu, "Yaa abbaa koo," jetteen, "ani tajaajiltuun kee machaa'een miti, eeyyee, hin dheekkamne, hin ifanne, hin arrabsine. Luba tajaajilaa mana Waaqayyoo taatee otoo jirtu maaliif akkas naan jettete?" Otoo hin gaddin, garaa ishee bal'ifattee, obsaan qabamtee, obsaan guutamteetu, jireenyi ishee maal akka ta'e Waaqayyoon abdattee waan jirtuuf, Waa'ee maal akka dubbattu waan beektuuf, furmaanni isaa eenyu harka akka jiru waan beektuuf, Waaqayyotti akka himattu akkas jette: "Ani hin dhugne, ani hin machoofne, machiin koo kan biraadha. Rakkinni koos kan biraadha. Dhala hin qabun ture. Masaanuun kun immoo dhala qabdi. Na arrabsiti. Yeroon ba'us yeroon galus kanaatti manatti dhuftus na arrabsiti. Gaafa na agartu hancufa ishee lafatti, goroo ishee lafatti tufteetu dabarti. Akkan godhu dhabe, nan dhiphadhe. Abbaan manaa koos Waaqayyoof aarsaa qulqulluu dhiyeessaa jira. Rakkina koo kana tokko lama jedhanii Waaqayyotti himachaa jira malee ani machoofne, abbaa koo," ittiin achuu qabnu. Nus yeroo hundumaa gara amantaatti maa deemnus qormaanni jiraachuu danda'a. Qormaanni baay'ee jira. Yeroo sagannu, yeroo lagannu, yeroo kadhannu qormaata baay'ee jira. Qormaata baay'ee guhu. Akka nuti gaabbii gallee gara Waaqayyootti deebinee, Waaqayyoon amannee, cubbuu keenya, ba'aa cubbuu keenya ofirraa lafa naqne, Waaqayyo wajjin deemna ammaa jennu, diinni keenya wantoota baay'ee, gufuu adda addaa fuuldura keenyaa kaa'ee nu eega. Gufuu sana garuu cabsinee bira darbuu qabna. Qorumsatti kan jabaatu inni kan eebbifamedha jedha abbaan keenya Yaaqoob ergaa isaa irratti. Inni kan eebbifamedha. Kanaafuu qormaata dhufu qormaatummaa isaatti tun taa'in gorsaaf ta'uusaa amanneetu obsaan guutamne abdiin Waaqayyo wajjin jiraachuun kan keenya waan ta'eef haala kanaan deddeebi'uun irraa eegama. Waaqayyo jabinaaf humna isaa nuuf haa laatu. Yeroo kanatti rakkina ishee eega bare booda, iccitii ishee eega bare booda, lubichi Eeliinis akkas jedhe Haannaadhaan: "Hannaa, rakkina kee bareera. Waaqayyos kadhannaa kee siif haa dhaga'u. Furmaata barbaachisaa ta'e siif haa laatu. Waaqayyo isaa eebbisu," jedhee harka isaa kaasee Haannaa eebbisee ni jedha. Haannaa ni eebbisee, isheen gara mana isheetti galte. Obsaan waan teesseef, obsaan waan dubbatteef, mataa ishee gadi qabattee waan dubbatteef, Eeliinis iccitii ishee bareetu waan dubbate sanaaf gaabbii galee dhiifama gaafateetu dubartii sanas hin eebbisee, isheen gara mana isheetti galte. Kana eegatee booda, kun hundumtuu eegatee booda, waggaa isaatti Haannaan eeyyamaaf jaalala Waaqayyoo ta'eetu hundumaa ol biyya lafaarratti kan akka isaa kan hin jedhe, eebbifamaa kan ta'e, mootota kan dibaa ture, Saa'oliin kan dibe, Daawitiin kan dibe, Saamu'eel eebbifamaa dhala gaarii argatte. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Kana eega argatte booda akkas jette Haannaan: "Eeyyee, hiyyeessonni hin sooromanii, warri dhabanis ni argatanii. Isheen maseena taatee turte amma torba deesse. Torba deesse, baay'ee argatte. Kanas kan godhe Waaqayyoodha waan ta'eef, ogeessonni ogummaa keessanitti hin booninaa. Ogummaa keessanitti hin booninaa. Beektonni beekumsa keessanitti hin booninaa. Eenyuyyuu taanaan Waaqayyoon haa boonu, maqaa Waaqayyootiin of haa jaju. Jireenyi keenyas, ba'umsi keenyas, galmi keenyas kan Waaqayyooti. Kan hundumaa naa godhe," jetteetu Haannaan Waaqayyoon galateeffatte. Galanni ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Abdii ishee Waaqayyootti laattee, biyyi lafaa yeroo ishee jibbanii jiranitti, isheen garuu kana hundumaa Waaqayyootti laatteetu, dhiphina ishee Waaqayyootti laattee, "Naaf laataa, naaf naa kennaa, gadeemeessa koo cufamees furtuu isaatiin naaf bana inni," jetteetu, "naaf bana," jetteetu Waaqayyo isheetti boossee, Waaqayyos akka eeyyamaaf jaalala isaatti yeroo isaa eegee laateef. Tarii namoonni baay'een kan hubachuu dhabuudhaan kan dhiphatan jiru. Abaluu dhala dhabde jechuun haadha manaa isaanii kan hiikan, hin maseentee dhala dhabde, eega isheen dhala dhabde hin barbaadu, wajjin hin jiraadhu jedhanii waadaa kan galan, hanga du'a keenyaatti gargar hin baanuu jedhanii waadaa kan galan sana waadaa isaanii diiganii kan gargar ba'an abbaa manaa fi haati manaa hedduu jira. Abbaa manaa haadha manaa kan jibbite, abbaan manaa haadha manaa kan jibbe, haati manaas abbaa manaa ishee kan jibbite baay'ee jiru. Kana qofas miti. Inni kaan immoo dhala argatee, ijoollee argatee, dhala isaa sana seeraan guddisuu dadhabee booda booda deebi'ee kan itti gaabbu, ijoollee isaa kan abaaru, boqonnaatti hin argadha, guyyaa rakkina koo, guyyaa dhiphina koo na gargaaru jedhee abdatee, ijoolleen isaa sun deebi'anii diina kan itti ta'an, abbaa fi haadha isaanii umurii isaanii guutuu gubaa kan turan namoota baay'ee jiru. Kunis yoo Waaqayyo eeyyama malee hin ta'u. Yoo Waaqayyo keessa jiraate malee hin ta'u. Kanaaf gaa'ela keenya keessatti Waaqayyo galuu qaba. Waaqayyo jiraachuu qaba. Waaqayyo itti waamuu qabna. Dhala argannes eeyyama Waaqayyooti, gaariidha, nuuf eebbise inni Waaqayyoon itti kadhachuu qabna. Kanaaf Daawit kunoo, "Ijoolleen kennaa Waaqayyooti. Firiin garaas eebba isaatii," jedhee Faarsaa 126 yookaan 27 lakkoofsa 3 kaasee kan dubbate kanaaf. Ijoolleen kan Waaqayyooti. Sababa ijoollee dhabuu keenyaaf jennee walii kun qabnu. Yoo argannes eeyyamaaf jaalala isaa, yoo dhabnes immoo guyyaa isaa eegeetu Waaqayyo akkaataa kaayyoo isaatti nuuf kenna. Kaayyoo qaba Waaqayyo, jireenya keenya kam keessatti iyyuu kaayyoo qaba. Kaayyoo malee nuun finne Waaqayyo gara biyya lafaa kanatti. Kanaaf kaayyoon Waaqayyo maal akka ta'e hanga hubannutti abdiinsaa Hojiin isaa maal akka ta'e hubanneetu abdiidhaan nuuf laata jenneetu Waaqayyoon abdanne jiraachuun nurraa eegama. Nuufis abdiin keenya eenyu? Waaqayyo miti yoo jennee haala kanaan yoo jiraanne, akkuma haadha keenya Hannaa waan dhabne argachuu dandeenya. Kan dhukkubsannee sireerra ciisnus Waaqayyo guyyaa isaa eegee sireerraa nu kaasa. Hidhamnee mana hidhaa keessa kan jirrus Waaqayyo hidhaa keessatti nu arguu hin dhabu. Nu arga. Abaluu hidhameera jedhee mana hidhaa keessatti nu ilaala. Hiyyoomnee kan jirrus hiyyummaa keenya wajjin Waaqayyo nu beeka. Rakkina kamiif gidiraa kamiin qabamnee kan jiru hunduma keenya Waaqayyo bakka nuyi jirru, boolla keessas haa jiraannu, jireenya biyya lafaa gaariitiinis haa jiraannu, jireenya yaraatiinis haa jiraannu, bakka kamiinis haa jiraannu, Waaqayyo jireenya keenya ni beeka. Yohaannis wangeela isaa boqonnaa 2 lakkoofsa 25 irratti akka dubbate, Waaqayyo namoota isaa hundumaa ni beeka. Hundumaa ni beeka Waaqayyo. Nunis nu beeka. As kan jirrus, biyya kamiin kan jirrus, kanaan dura kan uumamanis, amma uumamanii kan jiranis, fuula duratti kan uumamanis, maal akka isaan ta'ani, jireenya isaanii kamii wajjin Waaqayyo hundumaayyuu ni beeka. Kanaafuu Waaqayyo hundumaa waan ni beekuuf, dadhabbii keenyaaf, rakkinaaf, gidiraa keenya hundumaa isatti laannetu akka eeyyama Waaqayyootti deddeebine isa abdii godhannee, abdii keenya nuuf ta'enne yeroo hundumaa Waaqayyoon keenya kadhannee isaa wajjin jiraachuun nurraati eegama. Jalqabsisee hangoonaatti akka eeyyamaaf jaalala isaatti kan nu barsiise Waaqayyoomaa keenyaaf galanni haa ta'u. Araara isheetiin yeroo hundumaa kan nu eegdu haadha keenya Qulqulleettii Dubroo Maariyaamiifis kabajniif ulfinni guddaan isheef haa ta'u. Akka kennaa isaaniitti qulqulloota, raajota, abbootii hundumnuu akka kennaaf kabaja isaaniitti ulfinniif galanni guddaan isaaniif haa ta'u. Galatooma.